Na maaltu nagere waan fuudha keeti. Maaltu singayi wali fuune waa adda fuudhe. Waa adda fuudhe naan mari'attee fuutere. Waa wayi maa si dhoysee fuudhere. Maa muudii qabatte uummata irratti. Akkasii uummata irratti maa muudii qabatta. Banni kudii immoo waree jaallatanii uummata nama dhibbaa fi wayitu silaalaa amma kun 2,000 sii guute. Baroo fi ana feemasii musi feemasiidhaan gisee garii barna dhibaan. Sila naan mari'attee fuute waan ittiin jiraachifattu hin qabaanne maal gochuu fuute. Walumaan jiraachifannaa fidan. Akkasii inshallah maaliif dhoqqee bulbultanii hin nyaanne yoo ana jettani. Jibda wallaahi billahi. Rakko. Ninka jibdaa jedhe. Firaanki malee. Innaa kasi amma ati namni keenke hawaasni keenke kun illee sitti hin gaddinee firaanki illee siin jedhee si shakkin jedhe. Bakka jirtanitti nuti fayyaa keessan gammachuu teessan rakkoo teessan dhaga'uun barbaannu nu gammachuu teessan malee si galee. Wallaahi haadha mana tiyyaa warqee tiyyaa haadha ilmaan tiyyaa ta jalqabaa tawaan dudda sirratti arge. Si jaaladha siin boona bakka feetillee jiraattu hireen gargar nu baastullee sitti hin gaddoon waanuma feetillee waatiyetti. Hojii kee beektaa waan balleessitu balleessitee niyyaa kee guuttatte maan natti gaddi waan natti gadditu hin qabdu kaa waan si gaddisiisullee hin hojjenne waan si gaddisiisullee hin goone soo saniifuu maan natti gadditare si jammar yoo namni tokko bar waan nama gaddisiisu wayii dalage bar namni tokko namatti gadda malee gawumaa sitti hin balleessine wanni si gaddisiisu maaltu jira. Ziira moo'ennoo jedhamtan. Arsirraa dhaamtee fakkaatti arsii maal gooti mee maal gootii waan kennanaa zoonee yookaan wanni arsii gasee deebisuun jedhuun maqaa arsii dhiisi. Na akkasii bareedduutii bakka hin machiishe. Deemi abibi ansoolaa kee uffadhuuti rafi bayi nurra amma. Ansoolaa maa faddaree uffadde limsa maa faddaan karaa kaaniin kun qorra yoo taate jaartii daddafnee itti fuunee ofirraa. Bareeda rabbi waliin isin haa bulchu inshallah. Mee du'aa nu godhu bakka takka shan isin haa kennu jedhe. Daati shan fuudhaan mallee shan argadhettee fuuteedha. Bara koko waan rabbi waa ati rabbiin taatee harka keessa silaa abaarsa kan keetiif ilmooyyuun argaddu. Inshallah rabbiin dhala si haa hongeessu. Amiin jedhe. Astagfirullah. Mee maal godhan akka ati haasawaitu kana ni waa haasa'an. Bareedduutii si rabbi fayyaa si haa Wallahi billahi akka anaaf ilmaan kiyyatti jiruu dhukkubneessitee hiree ilmaan kiyyaa balleessite hireen keessan haa badu inshaallah. Addunyaa akeraa ilmaan tante ilmaan barakaa ilmaan addunyaa akeraan ittiin boontu rabbi si haa godhu. Du'aa yoo tokko iyyuu naan godhin singalchi waan ilmaan kiyyaa. Aamin jedhe. Saana jaarsaa jala jirti. Jaarnani rabbiyyuu jaarsa jechuun na dhagee habibi jaarsa jechuun ka ulaagaalee jaartii ofiitii fi ilmoo ofii bakka qabsiisee si galee ilmoo ofii bakka qabsiisee kanaan jiraatti jedhee jireenya ilmoo ofii nama tartiiba qabsiise soo saniifuu du'aayin kan keenaaf abaarsa du'aayi wayituu sirraan barbaadu'an jaarti matee tasi jala jirtu sanii du'aayi godhiif an alhamdulillahi rabbii qaba rabbii gaditti hawaasa oromoo qaba ofiitiin qaba. Wallah ma hawaasa keessumaa walummaa keessaa baay'ina jedhi kaasan. jedhamu siifu wallahi inshallah rabbiin dhala in beekamma du'aayin kiyya akkasi qaqqabuun beeytaa mi'aane haadha ilmaan keetiiti. Tufi ati uma barbaadde tufi rabbi waa haqa laalaa waa kana irra dhaabatan hamtuu tanteen dubbaddu ani jaalala tantee faarsuu malee. Akka rabbiin haqa laalumaa hima beeytaa mire duraanillee siin jedhe haqa laala rabbii. Akka rabbiin haqa laalu baga beeyte
beekuun keetu waan guddaadha. Yoo rabbiin kaa qalaalu ta'e hunduma keenyaafuu ka harka keenyaa nuuf haa kennu. Amiin. Rabbi olitti Akka biree tamma akka biraa. warri rabbi olitti sin haa deebisu jettan kun isin hin ta'in qola. Mee uummata maal tartiibanni maal godha? Anumaaf sitti walitti jiraame walitti nu adeemsu dhiiseeti. Rakkoon qabu galgala illee osoo dhufee kara saafaa san warratti achi deebi'ee rakkoo miti. Waan siin jedhu. Habibi anaadha kabajamtuudhaan achi deebi'ee wanti jedhamu hin jiru. Bultii jechuun qorqorroodhaanii miti kan ijaaramu si galee soo saniifu. Dhiiseeti waa amma booda. Amma booda amma kabajaatu Amma booda anumaaf isitti waliin bareeda rakkoon qabu yoo dhigaate. Haal dhiiraati wanni si jijjiiru wayii jira. Akkatan ta'e wayii dhabdaa. Amma waan siin jedhu maatiin akka ijoolleen akkami nagaa qabdi. Singalchu waan ijoollee kee yoo barbaadde maa hiriyaan kee dheengedda dhufe maa isa faanaan dhufin yoo ijoollee kee yaadde fedhii kee teettee ijoollee kee badheetti darbite maan na gaafatta. Hiriyaan kee kamni sila hiriyaan teetam. Hiriyaan kan kee kasii oliin asii qabamee galu yeroo inni dhufu maa isa duukan dhufin yoo ijoollee kee hawwite yoo jara yaadde. Akkamitti akka hiriyaa taane beekte guyyaan olaanaa beektaati. Maa waliin mana hidhaa keessa turtanii bar waliin dhufnee isin zayyaruu turre biyyatti illee walumaan turtanii bar suma biraa ka'ee dhufe. Akkas jedhe malee hiriyaa keetiin jedhin kan waliin hidhaa laayifii dabarsitan jedhe malee. Ilmoo kan kee yoo jaalatte bar lubbuu keetu ni wareegamtee maqaa argattaa bar abbaan sun bar ilmoo isaatii jedhee wareegame jechuun maqaa guddaa yoo argattaa rabbiin biraallee ajirii argattaa si galee ilmoo keetiif yoo lubbuun kee ba'e. Maqaa maal godhareedha maal gachuu caalaan bar bakkuma jiraattillee yoo jiraatte ilmaan uumateetiif jiraachuu qabda jedhigaa. Saniifuu gaa ilmoon gaafatin kaa nama ilmoodhaa quuqamee nama jaalala ilmoo qabutuyyuu ilmoo ofii gaafata malee ati bar dubartiidha jettee ilmoo kan kee caarraa jaraa qabdee hiree ilmaan keetii ilmaan akkana babbareeddu ilmaan nugusaa fakkaattu kana badheetti darbite waan ta'eef akka nama jaalatumaa ilmaan kan kee gaafattare yoo ilmaan kee feete yoo jaalatteen bar inshaallah laali qilleensi nuusi fidaa bar kanaafuu ilmaan nan gaafatin. Maa mubbizirree qilleensa taatee kan dhufu. Namni tokko khayrii gochuun nadhabu bara bibi. Na akkasii ammaati waan sin jedhu miidiyaan kunillee waa abarsa. Mutamma waan haasofne keessumaan haasofne akkuma duraanii naan haasofitu sani naan haasofne wayita asirra baate immoo akkuma feete haasofne sii galee. Wallaahi billaahi warabbi ilmoo kiyyaaniifati keessaa mooma tokko haasofne hin beeynu amma ji'a shaniif deemu. Mooma takka olii bilbillee hin beeynu hin sobin kijiba. Kijibaan fedhu. Habibi.